dhaabbannu jaalalli nu ittiin bultii keenya dhaabbannu jaalala hamma du'aatti jechuudha. Du'a du'aa gargar nu baasa jechuudha. Hamma du'aatti jechuudha. Malee amma seen fayyaa qabdutti amma ni fayyaa qabdu. Amma ni qabeenyaa qabu amma seen qabeenyaa qabdutti miti. Hamma du'aatti. Ogeessi eebbisu hammi isaan jedhamu hamma du'aatti gabaabaatti. Hamma du'aatti yeroo jennu immoo lachuu wal faana du'a ta'us hin danda'an beeknu innis gaariidha. Kan yoo abbaan tokko hamma biraa du'utti hamma lubbuun isaanii jirutti wal jaallachuu qabudha. Karaa gara biraa maal jechuudha dhaqeen ilaalladha jedhanii kanatti ilta miti. Dhaqeen ilaalladhaan miti gaa'illi. Dhaqeen wajjin jiraadha. Jireenya kun kennaaf. It's total commitment. Dhibba keessaa dhibba otuu nan bifatin iseedhaaf of kenna. Isaanis immoo dhibba keessaa dhibba otuu nan bifatin isaan jaalladhi kanaaf maalin godha of hin kenna jedhanii dhufachuudha. Shakkaa kan itti adeemamne. Exactly. Kanaafuu yeroo akkas ta'u maayini hammi isaan beekama gaa. Yoo rakkinni jiraates naabbatu. Yoo dhukkubi jiraates waaqayyo hin fayyisasi wal dhukkubsachiisanii dhaabbatu. Yoo rakkatanis rakkinni kamillee mogolee isaanii. Diigee jaalala isaan qaban booddee ittiin deebisu hamma isaa beekamee itti danda'an jechuudha. Amma bara amma jiru keessa wal fuudhuunii fi walii kun namaa arra wal fuudhanii dhagaanii tun torbeen ga'een walii kuufaatu odeeffamuutti ka'a. Maaliif akkas ta'e kuni hamma isaa safara isaa otoo murteeffate warra itti lixanidha. Engadda miidiyaan dhaggeeffachaa ture kan nama dhibu addunyaarraa baay'ee hariitiidhaan abbaa manaa fana walii kee dhiyeessaa ture. Biyya. Eessaati biyya isaarraan fadheera nan barreessa yoo ta'e ture baay'ee nu gargaara bakka ta'eef. Dhaqaniitu biyya sana daanyaa duratti kakuu walii galu daanyaa duratti kakuu walii galanii wal fuudhanii otuu deebi'utti jiranii isheen kufatti gufatte yeroo gufattu hin arrabse jaamaadhaa iji kee ilaalaa kan hin deemne kana maal kun jedhee arrabse lafaa kaate namichi kun amma reef wal fuunee ka'ee amma nama duratti kan salphiseeti. Boru wajji jiraachuu hin dandeenyu jettee ofuma irra galagaltee daanyichatu hin taa'a achiin ka'inaa namicha kana wajjin gargar nu baasaa jetteedha. Kanaaf addunyaa irratti gaa'ila dafee sekendii hartuu gidduutti hiikame ta'eeti kan galmaa'e. Baay'ee taa'aa jira kun. Baay'een argina warri qoosan miidiyaa irratti ni ilaalla nuti tola waan gaa'ilaaf nu gargaaru fudhanna. Adobe photoshoppiin hojjetanii maaliin hojjetan hin beeku misirroota lamantu wal bukkee dhaabata walitti maxxansanii gamadaan hidhanii jiru gubbaan guddaa funyoodhaan hidhanii jiru gararraatti immoo waan inni walii kun waan baay'atee fi akka isaan gargar hin baaneef jedhanii barreessanii jiru qoosaa fakkaatu malee nama barsiisa. Amma dargaggoon tokko tokkos maal rakkina hin qabu sa'aatiin barbaade yoo dhiisee deemuu ni danda'a isheenis immoo rakkina hin qabu. Sa'aatiin barbaade yoo dhiiseen deema seerri soon eeyyama seerri biyyaa soon eeyyama seera waaqa jechuutti hin jiran hin eeyyama kanaafi hidhaanoo hin jiru mirga oo wajjin taa'uun isa wajjin taa'uu dhiisuun isoo mirga yoo naqee ilaalladhee oo jedhanii warratti seenan jiru dargaggoota kun baay'ee balaadha. Gaa'illi xaba ijoollee miti xaba qoda qodaa miti hamma umrii namaa jirutti wajjin jiraachuuf kan itti seenamudha. Kiristoos Yesuus biyya lafaatii fi. Jaalala inni kennu hammi isaa beekamaadha. Hamma du'a lubbuutti du'ee arfii du'aa cabsee seexan harkaa furtuu diina du'aa fuudhee nuun bilisa nu baase. Jaalala isaa kanaan mul'ise. Dargaggeettiin tokkos dargaggeessi tokko yeroo itti hidhattu hamma lubbuun koo jirutti obboleessa kanaa wajjin nan jiraadha. Haal du'ee kamiin iyyuu ilaale. Hamma lubbuun koo jirutti obboleettii kanaa wajjin nan jiraadha. Haalaan isaan jijjiiru. Haalaan isaan jijjiiru. Argachuu dhabuun isaan jijjiiru kanaafitu keessumaa waldaa kiristiyaanaa keessatti yeroo wal fuusisan kakuu galchumni ati abaluu yeroo fuuchuuf kaatu rakkina irratti argachuu irratti dhabuu irratti dhukkuba irratti maal irratti hamma dhumaatti wajjin jiraachuuf fuula waaqayyoo fuula saba waaqayyootti waadaan galtaa yeroo jiran eeyyee waadaan hangalaa eeyyee gargaarsa waaqayyootiin jedhu namoota tokko tokko waaqayyoon gargaaraadhaan. Karaa tokko tokkooni yoo waaqoon gargaaruu baate yoo isa jiru yeroo tokko tokkoon hin shakka yeroo akka jiranii gargaarsa waaqooti yeroo jedhanii yeroo tokko tokkoon hin shakka nuyi kutannaan waaqa waan nuun gargaarreef hin jiru yaallamee fakkaata kanaaf eeyyee ilaa eeyyee jedhanii dhageessanii tumitii harka rurrukutaan isees akkasuma gaafatu kun baay'ee cimaadha hamma isaa beeknee itti lixuu qabna dhibba keessaa dhibba an haalli yoo ta'in si wajjin jiraadha haalli yoo ta'in sirraa adda baay'inne jenne.
agapeen amalli isaa diigamaa jira jechuudha. Kanaaf amalli jaalala agaappee hammisaa beekamaadha. Dargaggeessi tokko dargaggee tokkotti yeroo dhiquuf kaatu ammasuma dargaggootaa yeroo walaa sa'attan, yeroo wal jaallattan, yeroo gargaa ilaatti deemtan beekaa kan isin gargar baasuu danda'u tokko iyyuu hin jiru maal malee? Du'a malee hammisaa kana jechuudha. Maaliif amma du'aatti Kiristoos Yesuus hamma du'aatti kan inni of kenne abbaan manaa haati manaas hamma du'aatti walii walii isaaniitiif of kennuu danda'u turraata. Dargaggootaa kana hubattanii akka isinitti lixan barbaanna ammas irra deebinee kan isinitti himuu barbaannu maanni shantama shantamaan bultiitti lixina. Yoo rakkinni na mudate yoo sun akka yaade naa ta'uu baatte yoo akka yaade naa ta'uu baate nan dhiisaadhaan itti lixina. Nan dhiisaadhaan yaadaatti lixutaanaan gaafuma nan dhiisaa yaaddan. Bultichi yeruma sana diigame jechuudha. Dhiisaniiru jechuudha. Yeruma sana dhiistaniitu jechuudha. Ba'uun qabu. Taanaan hin fuudhinidha. Dhiisuu yaadda taanaan itti lixin. Dhiisuu yaadda taanaan itti lixin. Sun yoo ta'uu baate akka yaade amallisee amallisaa. Wanta illee akka yaade yoo ta'uudhaa baate nanii kaadhaan itti lixa taanaan itti lixuu dhiisuu wayya. Gaafuma akkas jette sana diddeetta jechuudha yaada keetiin. Kanaaf itti yaadaa karadhaa waaqayyoon sirriitti xiinxalaa jaalala dhugaa hamma du'aatti nama kana wajjin na jiraachisu nan qabaadhaa keessa koo jiraa jedhaa of madaalaa of ilaalaa keessa keessan sakattaa ta'uu baannaan itti lixinaa dhaabbadhaati yeroo fudhadhaa kadhadhaa fuula waaqayyoo duratti cimsaa kadhadhaa hamma du'aatti nama kana wajjin jiraachuu nan danda'aa. Buleettii kana wajjin buleessa kana wajjin jiraachuu nan danda'a. Haadha manaa sirrii naa taati abbaa manaa sirrii naa ta'a jedha yaada jaalala dhugaan qabaadhaa fi jaalala hamma du'aatti nama kana na dandeessisu nan qabaa keessa kooti jedhaati itti yaadaati itti lixa itti yaaduu barbaada hojii ijoollee mitedhe xaba ijoollee mitedhe. Xaban dumaa ijoollotiin xabatu. Diddee deemtatu yoo baannaan aarraan diddee sokkitamaan. Kanaaf akkas miti bultiin ulfina qabeessa gaa'illi ulfina qabeessa dhaabbata waaqayyo dhaabeedha dhaabbati kun kanaaf ulfina qabeessa waan ta'e kana kadhadhaa itti yaadaa of sakatta'aa erga murteessitanii itti lixaa waaqayyo sinaa eebbisa. Yeroo akkanni jennu kan si dhibu egaa hin barsiisa wanti kun yaadaa. Kanumaan wal qabatee jiru shanaffaa kaasuun baay'ee murteessaadha. Inni shanaffaa amalli jaalala agaappee maa inni yoo jenne hojiin kan mul'atedha. Isuma afuraffaa kanaa wal fakkaata. Hojiidhaan mul'ate. Kiristoos Yesuus biyya lafaa jaallate yeroo jennu lubbuu isaa dabarsee kenne yeroo jennu maa inni harka nama dadhabaatti qabame waaqa ta'etu jiru balleessuutu danda'u yeroo isaan rukutan rukutameefi yeroo isaan fannisan fannifameefi. Yeroo isaan itti ga'isan dhaggeeffate yeroo isaan irratti waan barbaade jedhanii waan godhan hin beekan isaaniif dhiisi jedhee otoo iji namaa laalu lafatti du'u lafatti hattuu awwaala ajjeessan sana gidduu dhaabatti fannoo irratti lubbuu isaa dabarse kenne. Jaalalli agaappee gatii nama baasisa. Baay'ee mi'aadha. Baay'ee gatiinsaa. Safaraan qabu priceless yookiin gati jabeessa gatiin hin madaalamu jaalalli agaappeen har'as abbaa manaaf haadha manaa gidduu dhugaatti warra wal fuudhan gidduutti dhaabbate taanaan gatii nama baay'isa. Maaliif gatii nama baay'isaa gatii kana tilmaamee itti lixuu qaba hin jaallate jennaan waaqayyo warra jaallate hamma oolumaatti maal godheedhaa jaallate amma amala keenya amala adda addaa jira. Amaluma hankooroo fudhadhu yeroo tokko tokko waaqayyo akkasumatti na danda'ee na jaallateen jedha. Dhugaadha kun waaqa duratti. Atis waan jettuun qabaatta dhiyaata. Amala namni hin dandeenye, haadhi hin dandeenye, warri hin dandeenye, maal hin dandeenye, kan dandeessu haadha manaadha, kan danda'u abbaa manaadha. Yoo maaltu gidduu jiraate? Jaalallee inni agaappee kun yoo jiraate. Garuu haala jira taanaan maal latti dhanii nan baadda moo isee ba'aanayi taate yoo? Maal abidda jeetu gubachuun dhufeeni? Maal abbaaseetiif? Isin maal abbaa isaatiifan jetti. Kiristoos garuu namoota addunyaa kanaaf jedhee kan inni hojii mul'ise hundumaaf nan du'aaf isaan hin du'in nan arrabsamaa isaan hin arrabsamin nan reebama isaan hin reebamin jedheetu fannoo irratti dabarsee of kenne.
akkuma kana abbaan manaa fi haadha manaan wal fuudhuuf jedhan tokko jaalalli isaanii kan afaan irra kan darbe maaliin kan mul'ate ta'uu qaba? Hojiin kan mul'ate ta'uu qaba. Kanaaf kana xumurree sagantaa keenya jechuun golobna. Tole egaan akkuma ati jette egaanii hamma lubbuu isaa kennutti lubbuu kan caalu hin jiru. Lubbuurraa wanti caalu hin jiru. Hamma lubbuu isaa kennutti nu jaallate. Kanaaf abbaan manaa fi haati manaa warri kaadhimamtooti bor abbaa manaa fi haadha manaa waliif ta'uuf adeemanii kan isaan ittiin wal jaallatanii jaalalli isaanii hojiidhaan kan mul'ate ta'uutu irra jiraata. Afaaniin sin jaalladhaarra kan darbe ta'uutu irra jiraata. Sin jaalladha bilbila cufuurraa dhumarratti I love you jedhanii cufan isarra kan darbe ta'uutu irra jiraata jechuudha. Jaalalli yeroo hundumaallee amantiin hojiidhaan hin mul'anne du'aadha Yaaqoob keessaa. Akkuma kana jaalalli hojiidhaan hin mul'annes du'aadhuma. Du'aadha hojiin qaba jechuudha. Sin jaalladha jechaa waan sana faallessu yoo hin godhatee maal hojii qaba? Nan jaalladha ananiisa baay'een jaalladha abbaa manaa koo baay'een jaalladha kaadhimmaa koo isees baay'een jaalladha jechuu danda'ama. Jaalala afaaniin jennu irra kan caalu isa hojiidhaan mul'atu jechuudha. Hojiidhaan kan mul'atu jechuudha. Maanni al tokko tokko afaaniin sin jaalladha jechaa gochaan keenya sana faallessa taanaan hojii hin qabu jechuudha. Jechi nuyi jennu hin faallessa taanaan hojii hin qabu jechuudha. Asii sin jaalladha jechaa achi deebi'ee immoo jedhee hiriyaasaatti waan biraa hima taanaan hiriyaasaatti waan biraa himti taanaan inni kun jaalala dhugaa miti jechuudha. Kanaaf jechaarra kan darbu ta'uutu irra jiraata jechuudha. Hojiin kan mul'ate jechuun lachanuyyuu aarsaa kamiin isaan baasisu aarsaa baasuuf qof qophaa'anitti lixu qaba jechuudha. Aarsaan kun nama maaliitti haadha manaa koof jedhee abbaa manaa koof jedhee of hin kenne bakka ta'ee fi dursa iseedhaa kenne dursa anaaf laattee isheen jechuudha. Gatii kamiin na baay'isa taanaan humna naa gaafatu qaama naa gaafatu dandeettii naa gaafatu jaalalli dhugaan jira taanaan naman jaalladhu sanaaf hamman dabarsee aarsaa kennutti qophaa'e taa'uun qaba. Kana yaadetti lixuun qaba. Yoo akkas ta'e jaalalli kun jaalala dhugaadha. Jaalala kiristoostiin biyya lafaa jaallate abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti calaqqisuu qaba jechuudha. Kan si dhibu yeroo akkas jennu ammas maal jechuu keenya ofii keenya ofii kennu jechuudha. Ati anaaf of kennuu danda'u sirra raata ani immoo ofii koo siif kennuu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Utuma tokko illee hin qusatin jechuudha. Waan qabnu. Dandeettii qabnu, yaada qabnu, jaalala qabnu, waan hundumaa jechuudha. Waan hundumaa total commitment jettemni guutummaadhaa guutuutti waliif of kennuu danda'u. Waliif of kennuu danda'u turre jiraata. Egaa sa'aatii keenyatu deemaa jiraa fi jarjaraa jira. Mee agaappee kana Yohaannis 3:16 duwwaatu hin ta'inii kakuu haaraa keessatti Efesoon irratti immoo isuma jedhee dubbifnee kaane sagantaa keenya godhoomnaa jechuudha. Efesoon boqonnaa 5:25 kaasee dubbisaa. Kiristoos akkuma waldaa kiristiyaanaa jaallatee waldaadhaafis dabarsee of kennee akkasuma abbaan manaa haadha manaasaa. Haa jaallatu kanaaf haasa'a jechuudha. Waldaan kiristiyaanaa waaqayyo biratti fudhatamtu akka taatutti kiristoos karaa dubbii isaatii bishaaniin dhiquudhaan isheen qulleesse waldaasii xuriif dammammuun wanti kana fakkaatu utuu irratti hin argamin fudhatamtu mudaan qabne godhe ulfinaan of dura ishee dhaabuuf jira. Akkasumas abbaan manaa akkuma dhagna ofiisaatti jaallatutti haadha manaasaa jaallachuun hin ta'aafi namni haadha manaasaa jaallatu ofiisaa hin jaallata jedha. Gararraatti immoo waa'ee haadha manootaa dubbisa. Isaanis immoo. Akkuma waldaan kiristiyaanaa kiristoos isa jaallate kanaaf jaratti gaduuf qabdee bitamtu haadha manaa abbaa manaaf abitamtu maaliin jaalalaan jechuudha. Maaliif hin jaallate bakka ta'eef abitamtudha. Kanaaf egaa akka waliigalaatti jaalalli dargaggeessi tokkoof dargaggee tokko walitti hidhuu qabu jaalala qodaatti hin jaallannu miti. Jaalala akka hiruummaa wal jaallannu miti. Jaalala ijoollee fi warraa gidduu miti. Jaalala wal quunnamtii saalaa yookiin fedha foonii keenya ba'uun miti. Jaalala hamma dhumaatti walitti jaallannu haal duree tokko malee ittiin jaallannu agaappee ta'uu qaba. Jaalala akkasii kan ammoo waaqayyo dargaggoota gidduutti ammayyuu haa dhangalaasu. Kana egaa jenneeti sagantaan keenyatu golomnee. Tole egaan daawwattoota keenyaa sagantaa kanatti guddaa akka gammaddan abdachaa egaan dargaggooti warra
riyota keessan afeeruudhaani sagantaa kana akka hordoftan jaalala gooftaatiin isin gaafannaa baay'ee isin fayyada. Bultii minyaa bultii bareedaa akkasiin dhaabbattan isin gargaara. Kanaaf egaan sagantaa keenya har'aa asumarratti yeroo xumurru sagantaa kana qopheessee kan isiniif dhiyeesse ana qabbanii hundeessaatiif ingidaa firrisaati. Sagantaan kunillee akkasitti bareedee miidhagee akkasiin bira ga'u kan godhanii ogeessota kaameeraatii fi ogeessi sagalee Naatnaa'el Boonjaatii fi Dassaalany Hirphoo nu waliin ta'uudhaanii egaan torbee amma deebinee wal arginutti nagaa Waaqayyootiin nuuf tura. More.